Doktoraatti ka. Akka doktoraatitti. Isa ajandaa warra Kaayiroo isa maali maali jettan kanallee hin deeggaru. Isa minaamintee akkas minaamin jettan sanillee hin deeggaru. Tinnaffaallaachu. እኔ እንደ ራሴ ነው ራሴን ሆኜ እንደ ራሴ ነው isinitti ka'imu. Prankis haa ta'u, dhugaa haa ta'u, obboleewwan kiyyaa, du'aan hin qoosina. Du'aan hin qoosina. Sigalee yooma dhugaayyuu taate ila amma Abdii Muktaar ummatatti qoosas fakkaachuu ta'a, dhugas fakkaachuu ta'a, uf ajjeesuu faa danda'a. Maaliif biyya baqaa keessa jira, ilmoo kophaa guddisaara, haadha manaatti wal dhabanii, dalagaan qabu, ilmoon daa'ima dhabeen beeytu, maaliin beeytu, biliquuf gochuu mala hoyya hoyya dhiisa. Isinii galee ለማንኛውም har'aaf yaaliin du'aa inni murteeffate altasaakkan ለዛሬ altasaakkan. Haga ammaatitti hin duune, Rabbi lubbuu isaa oolchee. Kanaaf tokko akkasi ani waan ta biraa fuudhu naatu amma takka jala 10 jaarsa keetii wal lolte እናቱን ከብራ fuudhu በቃ ግቢ እምቢ አለች ሄደች። Maal jara malee hin taane? Qoy, meeshaa keessan kana lamaan kabiraatitti hin seenu, meeshaan kee atillee kabiraatitti hin seenu. ምንድን ራስን አጥፋለሁ እንዴት dhaltuu takka jettee akka uf ajjeefta? Dhiira tokko jettee akkamitti uf ajjeefta? ውሾች. Ani na dinqa gizee intali dhalaa takka jaarsa kiyya, jaarsa maal ta'e, jaalala kiyyaa wal dhabe, du'u malee. Maal taate, jaartii kiyyaa wal dhabe, du'u malee. ምን ማለት ነው ይሄ? እብደት ነው ይሄ እብደት ነው፣ ወላሂ እብደት ነው። ለላ ani isa gonni la gonni kanan beeku hiriyaa kiyya ta'e, jinnii kiyya ta'e, saayiba kiyya ta'e, maarree kiyya ta'e, ምንድን ነው ይሄ? ሴት ጠፋ ወይስ ወንድ ጠፋ? Dhalaan gabbaate dhiirsi kiyya na dhiisee narratti fuudhee uf ajjeesu malee uu jetti. Dhiirri gabbayee yoo jaartiin walleechuu sana dhallee koresi qabatee uu jedha. ምንድን ነው ነው? ኧረ በእናታችሁ ተው፣ ኧረ ተውን። Wallaahi gaarii miti, guyyaa uf ajjeeftu dhufa. Amma guyyaa ani poostii Abdii arge. Amma dubbii Abdii kun poostii argee qaaman bira dhaqee suusatti hojjetennee haasaa jirra. Abdii ምን አይነት ስሜት ነው የተሰማው jennaani dura qoosaaf jedhee amma waatu uf ajjeesi na godhaa ila kutee bar sheexaanni hayzoo jedhaani bar kutee bar qoosaa keessa bisootii namni qabu qoosaa keessa uf ajjeesa. Bisootii ያለበት ሰው qoosaa keessa wallahi qaaman bira dhaqee suutatti teennee buna hojii dhuyne. Abdii, amma poostii kana eega poostii goote ምን አይነት ስሜት ነው የሚሰማው? Simmeetii akkamitu sitti dhaga'ama? Wallahi wallahi simmeetii gaafadhe, simmeetii gaafachuu qabde. Itti siqee akka nama doktoraa tokkotti itti siqee simmeetii akkamiitu sitti dhaga'ama, miira kee keessa kee keessi kee akkamii jennaan uf ajjeesi na godhaa jiraa. Kute moon kunne amma gurbaan osoo ijoolleen dhaqqabuu baate kutee bar. Maaliif ወንድ ወንድ ያረጋል። ራስን ለማጥፋት ከተነሳ አይዞ አይዞ ይለዋል። Uf ajjeesi si godha, gaarii miti wallahi. Waan akkana dhiisa, dhiisa. Si wasawwasa shayxaanni aartee akkuma rakkachuun jiru bal'oon jira. Akkuma rakkachuun jiru bal'oon jira. Ka bal'oo keessa jirullee boru rakkata. Dukkana booda ifatu jira. Akka dhiyeen hin hafu. Keessattuu ijoolleen keenya ka biyya baqaa keessa teettanii wal boochiftan, kororeksii nutti qaalessitan, hin darba. Guyyaa isin diyaaspooraa taatanii jaartin isin barbaaddu dhufa. Guyyaa isin biyya diyaaspooraa taatanii jaarti isin barbaaddu dhufa koo. Wallaahi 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 አስረግጬ የምነግራችሁ nama Kaayiroo jiru yoo du'a Rabbii taate, risqii taate malee. Wanti biyya faranjii isaan qisu hin jiru. Na amani. Akkaan deemta, akka maleen deemta, umrii Rabbi si kennan jechuu aakira kee diyaaspooraa hin taata. Kaayiroo dhuftee wanti biyya faranjii dhaquu si dhooggu azala qofaa fi yoo rizqiin kee never ever achi hin jiraatin jechuudha. In deemta. Atiin irra baqataa siddita siin jedhan kun boru diyaaspooraa taata, boru sugar mommy taateetiniin baqataan Keeniyaa irraa, Sumaale irraa, Kaayiroo irraa sitti boora. Sugar mommy taate dhaltuun as keessa teettee dhiiraaf boottu jechuudha. Dhiirri as keessa taateetiin dhaltuuf boottu mootu boru sugar daddy teettee biyya biraatirraa dhalaan biyya keessaa biyya Arabaatirraa sitti bootta. لا تقنطوا من رحمة الله ሀቢቦቼ ስደተኞች my refugee ዎች an doktorri keessan isinii jira ko ka waggaa 27 isinii barate. Waay, guyyaa tokko amma gaaf Rabbi jedhe, insha Allahu, ka akka anaa kun, ka akka Mubaarak kun, ka akka Abduusee kun, yoo Rabbi umrii dheeressee kororeksii kana daggamee dhuguu baate, ka akka Abdii Muktaar kun, ka akka Reedii Adam kun, baqattoonni warra baqattoota kadhattoota ijoollee Kaayiroo jedhamtu kun guyyaa tokko sugar daddy taate nadhoon nutti ba'uun hafan qabu, insha Allahu ta'ala. Hin taanallee, insha Allah. ምንድን ነው እሱ? Guyyaa tokko sugar daddy n keenya hafan qabu. Azala Rabbi yoo taate malee biyya faranjii wanni nu hambisu hin jiru jechuudha. Xarafa jirra ko. Ollaa jirra bar. Insha Allah. የምን ኮረክሲ መጠጣት ነው? Anamma minyootiin kiyya osoo addunyaa tun hundi walitti dibliqliq jettee ufii shuguxii bitee uf ajjeesuu miti. Kororeksii biteetiin uf ajjeesa jedhee qaalessuu miti. Heliinaayyee. Kaayyoon kiyya Ameerikaaf Kanaadaa keessaa tokko dhaqee akka Urjii fa'aa kanatti, akka Ziizoo fa'aa kanatti, akka Heliinaa fa'aa kanatti Ingilizanyaa haasa'uudha. Konkolaataa oofaa jechuudha. Haftaamii guddallee ta'uu hin barbaadu. Konkolaataa moodeela kana, iPhone model kana bitee leenca baqattoota ijoollee biyya Arabaa kanaa kennaa Ingilizanyaa haasa'uudha. Cappuccino kana dhugaa. Wallaahi. Ina kunoo konkolaataa akkanaa kana oofudha jechuudha. Hawwiin koo ራሴን ማጥፋት አይደለም። Heliinaa ko የኔ ውድ arjaa akka Heliinaa tana ta'uudhaan hawwiin kiyya. Wallaahi. Malee ራሴን ማጥፋት አይደለም። Osoo zarii zartaan kiyya dhumanii qabeenyi kiyya guutuun dhume ራሴን አላጠፋም። ለምን? Rabbuu kana uume nan ajjeefne, ammaaliif uf ajjeesa? Waggaa 1000 asirra hin jiraattu. Maaliif atuu guyyaa tokko ni duuta, ራስህን ታጠፋለህ? Maaliif hiriyoota kee, fira kee, anamma mucayyoon yeroo dheeraa gifter turte ka erga baddee turte naa dawwalte argitee YouTube irratti. Wallaahi, waa'ee Abdii kanarratti nama online jiruu miti, nama online hin jirre Xaliilee Ahmannaa dawwalte irraan kaafne. Isin ajaa'iba? Xaliilee hin beeytan. Boss lady. Tiktookii dhiiftee jirti, never ever dhiiftee jirti. Natti dawwalte gizee inni koroksii dhuge. Irraan kaafne. Maaliif Abdii uf ajjeesuudha akkami jiraarre? ራሱን ላጠፋ ነው akkami jiraan? ምንድን ነው ጎታ እኮ አንዱ ራሴን አጠፋለሁ ብሎ YouTube ላይ ኮሮክስ ለማጠጣት እዚህ ጋር ሲያደርስ ከጓደኞች እንትን ብሎ ነው። እኔ ቆንጆ gaarii miti፣ ወላሂ gaarii miti። ተዉት፣ hin dabbara, hin dabbara። ወላሂ gaarii miti፣ dhiisaa። ጥሩ አይደለም እንደዚህ አይነት። እንዴት ሰው በራሱ እጅ ራሱን ያጠፋል? ለምን? Lubbuu ta'e qaalii tana akkamitti ila uf ajjeesuu barbaaddaa? Biyya keetiif du'i. Du'a gootaa du'i. Anamma osoo jaartii tiyyaan wallolee lubbuun uf ajjeesi naan jette galee wobotti makamee guyyaa tokko bilxiginnaa keessaa kaadiree wayii ajjeese, san booda yeroo na ajjeesanii idimee likkii faarfamaa jechuudha. Nadhoon jaarsa keetiin walloltee uf ajjeesuu uf ajjeesi qalbiin siin jette biyya gali. Hidhadhu, torbaan tokko loli, du'i. Idimee likkiin bakka goota taatee faarfamtaa jechuudha. Ati wanna keessa keetitti duuteef beeyta bakka. Kaayyoon kee du'uudhami. Isa dhugaa Rabbi isinitti himaan. I am serious. I am serious wallahi. ራሱን ማጥፋት ከፈለክ ለአገርክ ራስን አጥፋ። ለሴት ብለህ ለወንድ ብለህ። ጥሩ አይደለም። Aboo, ጥሩ አይደለም እንደዚህ አይነት። An dhugaa isinitti hima, dhugaan jiru kana. Feetu fudhu, feetu dhiisi. Jaarsa keetiin wal loltee qalbiin yoo uf ajjeesi siin jette, jaarsi kee sirratti fuudhee qalbiin yoo uf ajjeesi siin jette, uf ajjeesi siin jette, okay, haga live irra dhuftee TikTok irratti, YouTube irratti, Facebook irratti uf ajjeesa jettu, shugguxii wayii bitattee yookiin qawwee kilaash takka bitattee bosona seenta. Hidhata magandaa tokko ajjeefta. Torbaan 2 3 woboo faarsite, bosona seente, ajjeefte. San booda waraanni mootummaa si ajjeesa. Idmee likkii sabni kee goota si beeka. Garuu ati wanni uf ajjeefteef maalin? Waan jaarsa keetiin wal lolteefi jechuudha. Seenaa ofirraa jijjiirte moo hin jijjiirre? ተቀየረ አልተቀየረም? Smart ሁኑ። Gizee duutanillee smart tayaa du'a. Smart። ምን አይነት ህዝብ ነው? ምን አይነት አፈጣጠር ነው? እኮ አነ ዘመኑ እኮ ነው kan ajaa'ibaa jiru። ምን አይነት ዘመን ነው እንዴ? Wallahi, isa dhugaa Rabbii isinitti hima baran። እንዴ, dheengadda paastariin guddaan shugguxii ufitti qabe. Nagalchi jetti laan reediin. Amma reediin kun fa'aa osoo of ajjeese natti tola. Haa ante biraase. Kottu seen. Keessatti hojii birattus biyya anatti illee ራስን ለማጥፋት አስበሃል አባት? Yaadni kee baay'ee bareedaadha, ati dhaggeeffadha. Namni beeku abbaan waan miidhamee taphatu beeka. Amma kuloo ila koo asin argisiisa. Makiinaa keessa jira. Amma kuloo isa fuudhee deemaa jira. Yoo isinitti mul'ataa jiraate rakkoo isaa waan isin ajaa'iburra. Asliin hin beeku. Qoosaa qoosat turre, taphatat turre. Osoo taphatu waan inni qooseef qoosatti fudhannee ani ilaa ammaa kana of baruuf dhiise malee waan inni ta'e hin barre. Hundaafuu ati gorsa keetti fufii, namoonni immoo akka tasaa qoosta jechuun guyyaa biraa taajjabuu nurra dhiisa. Yoo soba ta'ellee wajjumaan soba ta'uu isaa barraa. Yoo dhugaa ta'ellee wajjumaan dhugaa ta'uu isaa barraa. Ammaaf qoosaa dhiisaa isin jedha. Gara manatti deemaa jirra. Waan jiru yoo danda'e Doktor Aslitti biraan isin gaa booda. Salaamu alaikum. Amma hin dubbataa, dubbisime, nama baay'een adda walaa jira, aduu seene mana ofirraa dhagaggoo akka lubbuun jiru. Dadhabbii qabaa, xiqqoo fudhatu qaba namichi. Booda booduma adda baafannaa, xiqqoo hafuura fudhatu. Uloo karaa deemaa jirra. Namni halkan isaa kanaan baqataan badee keessa deemu hin jiru. Akkas. Amma iluun fa'aa ziizoon fa'aanti maanatti ergattan. Mucaa keessan ka as keessatti du'aa jiru as keessaan baaftanii? Maali isin amma maal? An amma yoo of ajjeesellee ijoolleen ganda kennaa Ameerikaan jirtu. Iluu fi ziizoon nama ormaatti fuula leenca kennaa jirtanii. Birrii leencaa san walitti qabdanii miskiina keessan ka as keessatti du'aa jiru as keessaan baafattanii? Kophaa ofii ilmoo waan nyaachisu dhabeetiin kun of ajjeesaa jira. Gastinatti ergattan. Koseen asli qoosaa si beeka. Kottu. Koseen seen ziizo reeffitti. Kottu. Akka Oromootitti yoo dadhabdan akka Baaleetti wal ijaartanii amma jaalatanii. Malee nama ofiitii waa godhuun beektu. Ormi jaartii walii ergeetiin akka friendsitti wal baata. Na alshaklakum. Kottu yalalo ilu ziizo seera kotta saroota kotta. Seera godhi, adaba godhadhu. Kotta. Hin arrabsini. Maaloon Kottu nama yalalo seera. Maaliif hin arrabsin? Maaliif hin baafne mucaa kana as keessa? Yookiin gara biyyaa maan galchine? Nuti baasuun kun wanni sitti fakkaate, ati nuti dubartii itti heerumnee baafna. Maal jechuun waan keeti? Yeroo seera biyyaa beeki, seera biyya kanaa beeki jalqaba. Har'a nuti dubartii, an dubartii ani dhaqee itti heeruma. An dhiira baasuu hin danda'u.